Ajal. Yai. Yai. Bashito. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Al ojolle mana hinjirtu abba? Ijoollee ma jirti lakki keessa waa dalagaa jirti. Al sarelen nu ferferatte abde bara. Ade. Saree isin beeka. Al nu beeka nu beeka. Isin beeka. Dagate. Mannaa miti. Addaan banne. Akkami. Wajhi hira. Wayyo. Wayyo. Akkam wayya. Jirtu akkam. Nagaya hara. Nagaya. Akkam ofii keessa. Wayya wallahi. Ijoollee nagaya. Alhamdulillah. Alaamanni. Nagaya. Sa'aamana. Wayya wallahi. Nagayame. Alhamdulillah. Kulliin. Jirtu kun ama sara. Asmaraan barana akkamiisa. Asmaraan barana homa bodde. Wal keessa wajhi hira. Maasha Allah lak. Alhamdulillah jechuun. Yai. Homaan jennu. Kanuma rabbii keenya galateef. Teessan sun waa baasuun ooltu. Homaan jettu wallahi alhamdulillah. Maali yoo teenna baaftee teessanillee akkuma baaftat. Walitti qabna waa adda qabnaa miti. Akkana wajhi hira. Maarree ganama subiin nagayuma. Amma agartaniitini wanni ganama subii kanaan akkanatti dhufnee sareeleen teessan karrarratti nutti fiideef. Indaganaa deebi'i. Haganaa isin taatee bara. Nu taatee malee maal? Bocceen kiyya. Hin beekan. Isin beeka malee. Akka gadi isin ciccire. Ani hin beekan. Agartaniitini gurbaa Ameerikaan jirru ka biyya Saawudaaniyyaa ka warra abbaa birmaji. Isaan abbaa birmaji kennaa moo sila? Maal gurbaan Sila gurbaa ka qaasoo kanam. Ka qaasoo shakmoo. Sila qaasoo moo eessa waa gurbaan sun? Achi na fakkaate abbaa gurbaan sun nanallee kaleessa galgala wanna irraan na dubbise ka abbaa birmajiiti naan jedhe. Indaganaa deebi'eetin indiin kuree itti naa dhaqaa kunoo mucatti duraanillee anumatu haqa irraa qaba. Re ani dubbi ana fi si higodda nyaare. Dinkure tam sila ba? Dinkure teessanii maal teessanii leetee nalle dinkure. Toobadhu dinkure biraa ta'uun oltu xiyyaa mi dinkure biraa haasa'aa jirtu. Abbaa gaafadhee leegisa torba qoradhe. Akkam. Torba qoradhe. Isiniin jedhe? Isima naan jedhe. Maal hajamaree dinkure tiyyarra? Amma mataa masarata dubbii dinkure wanni inni barbaadeef fuudhaaf. Sila gurbaan sun saahiba abdaa kiyyaati mi? Saahiba abdaati maal waliin badanii. Isa haafuutu gubbeen kun dalagama abdaati isa sunatti qajeelcha yoon. Abbaan sindidu. Abbaan sindidu jedhee natti qajeelcha yoon. Amma maal jedha reenyi? Amma ofii ani gurratti ree diinkuree kennanii dhaga'e ofii dhaqee sii gaafadha agarteetiniin mee na eegi jedheeni. Amma isinirra waa dhaga'uuf dhufne ma? Hin fijina? Isin qabadha abbaa bila hufii kiyya? Amma dhageettani? Diinkuree har'aa miti diinkuree wayita isin dhalattu zaxana siddistii dhalatti. Zaxana siddistii wayita isin dhalattu gurbaan kenna ka warra maamma abbaa kadiiroo haajichaa hin beeytanii mi? Gurbaa warra amaallama? Hin beeyna ka amaallama. Abbaa isaa saniin jaalalloo jab'a. Nu baaldaraba agartanii tiniin baaldaraba waliin guddanne. Hin beeyna ma? Dargii keessallee waliin lolle. Indagana ammoo tuudee bi'ittiniin. Baadimmee waliin deemne. Lola baadimmee? Baadimmee waliin deemne. Wayita wahii fiituu xiqqoo isiin xiyyitiin asii na dhoytee isatu lafaa kaasee naan galle. Na saba kiyya jedhe. Waan himta bata baarre. Akkasitti wayita isiin dhalattu gurbaan isaallee. Gurbaa isaa tokkotu jira ati hin beeytu gara Ameerikaanii kana jira. Saawudaaniyyaa. Saawudaaniyyaa jira mucaan. Hangafa? Hangafa? Mucaa san maqaan isaatu baddaa inni maqaa Oromooti. Maqaa Oromoo kana. Dubeeri. Dubeeri miti. Maali maqaa Oromoo kana qaba. Natti hima Magarsaa. Magarsaa jedhanii. Walitti na harkaa. Mucaa sanii kenna jedhee hintalattiitti yaa wayita isiin dhalattu gurbaalleen dhalate. Intalatti yaa gurbaa keetii sii kenna jedheeni. Akka dhihoo kana ni kaya warri dhufee asii deeme isinuu quba qabdan. Maaliif akka haarayaatti natti dhuftan abbaa shitto? Agartanii tiniin. Maaliif akka haarayaatti natti dhuftan abbaa bilof? Maa inni wanni akkana? Agartanii tiniin wanni deebi'ee tiniin amma dhufneef. Ree namni tokko waan wahii namatti himate wanni jedhuuf ree. Abbaa isin jaalladha. Akkasii. Lakka. Dida. Wahuuti abbaa. Na fixachiisi. Na fixachiisi cinna taatii na fixachiisi. Maal abbaa tanaaf yoo inni haa? Wanni dhufneef. Wanni amma agartee tiniin dhufnee ta'uu teessan jirruuf. Wallaalleetiin durallee dubbii mataa irraa isiniitu yoo ka quba qabaattan taate. Ufii mucattii kennaniin ka'eta jenneeni. Indaganaa deebiitiniin gurbaan hin haafayee maal mucattii hin jaallatee wanni godhan hin jiru. Indaganaa deebiitiniin ammoo tuyyuu kama irra jaallatu kennanii hin dalaga isin jaallattullee kennan. Zamanni akkasii bara akka duraanii miti amma isin. Amma isin fedhii keessaniin kennu hin dandeettan. Dhuga. Mucattii gaafan. Dhuga. Akkanama akkanam. Akkana mucattii gaafannaa yoo mucattiin ka isin keessaa filatte. Ka isin jaallate. Amma diinkureen tiyyana saalfatti. Ana natti hin himtu. Anatti hin Wallahi isin hin sobu. Anatti hin himtu. Ana isin hin sobu. Yoo isinummaan alaaftinnaa kana fudhattanii tiniin isii dubbiftanii waan yaada isiin qabdu gaafattanii indagana ammoo tuddee bi'ittiniin gurbaa kaan maqaan eenyu naan jetta maamma eenyu birmaji moo kawarra abbaa birmaji kawarra abbaa birmaji kawarra abbaa birmaji illee taatu kawarra abbaa maammaa kanallee taatu gaafadha kabiraatu isiin qaba
Enggak kata. Agartanii? Yoo haadha taate malee nutti hin himtu. Haati ta'u ofiitii fuuta sokkaa tarte. Gaafadha. Waan isiin jettu. Yoo lakkinaa tahe jette. Akkan sodaanne abbeetitti himi shari'ama jedhan. Takka maal natti illee yoo himte kumoo sitti himtee. Natti haa himtu. Lakki gurra afaan isiitirra dhaga'u barbaada. Hayye. Natti haa himtu. Yoo isiin tola jette. Gurbaan akka shari'aa kennaatitti akka aadaa kennaatitti akka safuu kennaatitti. Akkana. Agartanii? Maal goona maal intalli duraanuu tama. Abbaati. Tama ammaati hojii hin isa abbaan ungulu. Akkanaati. Buna dhuga isin jalaa qaba. Wallaahi. Akkanaati salaamu alaikum. Waalaikum salam. Gurbaan